Orma dhabamee taa'a malee hin taa'u jennaan jinee biyya kanaatiin bahee itti guuttadhee itti deebi'a aree. Wallaahi galatoomaa, guyyaa san dhugaa hedduu na gammachiifta wallaahi. Maali jennaan, yeroo dheeraa namoonni waan akkanaa kanarratti, diinii kanarratti wal jajjabeessuun, anuusii jira jechuun, namoonni waan badaa hojjetullee keenna ka islaamaati. Namoonni badii irra nu gargaarullee keennuma ka islaamaati. Haalli kun geeddaramuudha qaba. Jazaakumullah kheer. Toohiida jechuun arkaanni islaamaa agami maama? Karaa gabaabaa akka ta'u arkaan islaamaa filannoodhaan si taayaa. Arkaanni islaamaa A 10, B 80, T 5, S hunduu sirrii. Taa hagam? Taa hagam? Shani laa. 5. Natti ni Allahu nama akbar. komantii. Allahu akbar. Allahu akbar jedhaani hundi keessanuu Allahu akbar jedhaani. Hayye, arkaan islaamaa 5. Arkaan islaamaa shanan keessaa inni tokkoffaadha. Maal inni as asalaat asanti. Komantii cufaa koo baaba. Hin cufin idis asitti mani abshir. Dis rakkinni jiru haa banaa taa'u. Akka akkatti natti akkatti waan bawa keessa fa'aa makanii natti himanii na dogoggorsiisan. Laala. Abshir abshir. Allahu akbar jedha kun uummanni as bira jiru akka jiru namni 300 du'aa isii kadhata. Alhamdulillah. Na bira namoota wannaa qofa seenaa. Hayyee, arkaan islaamaa 5 jennee, 5 keessaa inni duraa zakaa baafachuudha moo soommana soomuudha? Inni jalqabaa. La, rabbitti amanuudha. Arkaan islaamaa arkaana imaanaati rabbitti amanuu. Soomana soomanuu. Sadaffaadha, inni arfaffaadha. Waya amma qabame gaa soomana waraabbatan gaa yaa baaba. Laal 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 kan borojjeen. Ayye. Argaa jirtu gaa akkamisitti hima. Amma gaa qabamu yaa ijoollee muddaan sun lubbuun akkasatti ajjeefte wallaahi laazim. Laabshir maamati haa barattuuf, namoonni illee irraa haa baratanii fi ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wama kana jedhaa walaattu bar. Kunoo viidiyoo irratti waraabdee gadhiifteetta, waa'ee tokkummaa rabbiitiif, waa'ee jaalala Baaba rasuulaa asirratti ni gadhiifteetta. sodaadha, asirratti nama ilaa bada, wallaahi laazim nama ilaa bada. Garaa afuu rabbii qullaa dhaabanna wallaahi, akka gaafa haati teenna nu deetteen, wallaahi lazim. Wallaahi rabbii keenya afuu anillee atillee qullaa dhaabanna. Maal jetta? Tunillee nurraa baateeti bara. Tunillee taan dhoffanneeru nurraa baatee qullaa dhaabanna. Dhiisi ilma namaa. Ilma namaa keessa bisaaniiti. Hayyee, arkaanni islaamaa keessaa inni duraa maal inni jennee? Salaata salaatu. Galatoomi riskee. Barakallahu fiik. Waan jabaan fiduree maa akkana dhodhowta warri Dubaay kun. Lammaffaan salaata salaatuudha. Lammaffaan salaata salaatuudha. Hayyee, salaanni guyyaa fi halkan keessa salaanni hagamtu jira? 5. 5. Subhii. Subii, zuurii. Rakaa meeqa salaanna subii? Subiin gaa rakkaa 2, rakkaa 2 garuu sunnaadha. Rakaa 2 waajuu bichaa natti himi. Hayyee. Rakkaa Irraan 2. aansee irraan aansee kam? Zuurii. Zuuriin rakaa 3. Rakkaa 4. Rakaa 4, maasha Allah. Irraan aansee hoo? Asriin rakkaa 4. Asriin rakaa 4. Magriibni rakkaa 3. Magriibni rakaa 3. Ishaayin rakkaa 4. Ishaayin rakaa 4. Salaanni shanan keessaa salaanni sagalee ol fudhatan salaata hagam? Ka ol hin fudhatin salaata hagam? Rakkaa gizee dhiirti salaachistu gaa. Ee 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 ee. Rakkaa lamaan dura. Kamiif kam irratti? Magriiba fi Magriiba, shaayii, ishaayii, ishaayii, subii. Subhii. Lamaaree kun magriiba, ishaayii, subhii hagam? Sadi. Ista ista naa'a heeza. Sadii. Afaan kana beektaa? Afaan kana beektaa? Laa, hin beeku. Ista naa'a heeza oyda ichacha usuppuna laappuna hospuna usuppuna tamma tammana ista tammana naa'a tammana heeza tammana oyda tammana ichacha tammana usuppuna tammana laappuna tammana hospuna tammana usuppuna latama. Maal jechuun? Barreessaa, namni afaan kana beektan mee barreessaa. Barreessaa jedhi, yoo kamii kan yaa barreessa. Hayyee. Bareeda. Afaan maaliiti? Afaan Hadiyyaatii miti. Afaan Hadiyyaatii miti. Afaan kulloo jaanii kam namni baaba. Somaalee miti. Somaalee koo, lamo, sadda, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Somaalee lesni lakka. La. La. Adaree baaba, adaree. Sidaamaa mitillee, Silxee mitillee, Adaree mitillee, Affaar mitillee. Wallaahi. Guraagee mitillee. Namni yeroo guddaan kulloo barreessaa jalatti. Ingilizii, gariin Ingilizii jedha. Walayita, Walayita, maashaallah, eetu argate namni sun afaan Walayitaati. Walayita. Shaaruktu argate, Shaaruk namni jedhamu argate, maashaallah, Walayita. Afaan Walayitaati. Afaan Walayitaa guutuun guututti beekan. Akkam wallaal. Haga nagaa akkam afaan Walayitaa wallaal. Afaan Walayitaan beekaa. Afaan Silxeen beekaa. Somaalee akkasii, inshaallah. Oromoon ta keessa dhaladhe. Amaariffi ta itti baradhe. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sidaama moo? Yooma wada zallee. Ayya. Sadaffaanoo, tokkoffaan shahaadaa jenne, lammaffaan salaata jenne, sadaffaanoo? Soomana soomanuu. Soomana soomanuudha. Afuraffaan zakkaa baafachuu, shanaffaan La. achi dhaqu. Sirreessa. Sadaffaan? Sadaffaan zakkaa baafachuudha sadaffaan baaba. Akkas jedhe. Zakaa baafachuudha. Zakaa baasuun maalirraa baasan, akkamitti baasan? Zakkaa gaa waan qaban irraa baasuu. Ayyee, sirriin xiqqoo si dhibaa. Waan qaban irraa baasuu, waan baasuun irraa karaa ta'e jennee bira dhumnaa karaa gabaabaa. Waan yaani wanni sun zakkaa baasuu. Salaanni rasuulli eega hijiraa gara Madiinaa ba'anii waajiba ta'e moo odoo gara Madiinaa hijiraan ba'ee waajiba ta'e salaan? Yaa baaba, wallaahi hin beeku, na barsiisa. Bash, bareeda. Hayyee, arfaffaanoo arkaan Islaamaa keessaa? Sooma, soomana qara waan himteettuu fi sii laaffisa. Soomana, soomanni waggaa keessa baatii meeqa sooman? Baatuma takka gaa. Baatii takka. Ayyee. Tole. Nama akkamiitis sooma? Nama guddaa akka keenyaa kanaa sooman. Ijoollee amata 7 ol dabarran ni soomanti. Amata 7 ol irratti wajjabamee jira. Ati torbarraa soomte? Ee, waggaa 7 gizeen ga'u booda na soomansiisuu eegalan. Islaamaatiin maatii ajaa'ibaati, situ laafe malee. Yaa biyya Ayyee. akkasuma. Waggaa mee koomentii irra maal siin jedhaaran? Fayyaa qabu 15 akkasi. Kudha 15 irraa ol waajiba ta'a achii gadi mallamaa majama. Waggaa 15 ol moo? Ee, waggaa 15 ol waajiba. Okay, wanti dhan salaatatu waggaa 7tti namarratti wajjaba. Salaatatu achirraa eegalama. Salaata waggaa 7. Hajjii jechuun maal godhu maal jechuun si biratti ati akka ati beektutti? Hajjii godhuu moo? Hajjii gizee dhaqan gaa dilii namarraa dhuma. Hayyee, baarakallahu fiik. Amantaa kan kee amantaa kan kee silaa waajibban baratamuu qabu. Waaleykum salaam warahmatullahi. Madda beekumsaa lakkoofsa 1 barreessaa mee namni 600 madda beekumsaa follow naa godhaa ijoollee. Maddi beekumsaa lakkoofsa 1 barreessaa. Kuma guunnee mee as baafnaati. Jalaa iji jalaa gubateera eenyuun isaanii. Madda beekumsaa qofti haa barreeffatu kuuwanni isaa ijoollee. Ijoollee kuuwwan booda isinii goona isinii. Maddi beekumsaa qofti. Madda beekumsaa follow naa godhaa mee dafaati. Hundi keessanuu bismillaa jedhaa itti naa makamaa. Namni 700 kun yoo itti naa makamtan nama 700 jira nama kumaa naa guutaa. Nama 770 of jalaa qabanii dafa. Baabaa takka irraa kaasii na barsiisi. Ish, bareeda. Asuu heerumtee tanaan dura asuu? Amma gaaciitiin bahuun sojibuun hin taatu. Ayyee, dhiise lames. Heerume. Dhiise, dhiise, dhiise. Sin cinqu, sin cinqu, abshir. Abshir. Ayyee, amma jaarsa qabdi asuun? Hin qabdu. Khatiiba qabdi? Hin qabdu. Hin qabdu, duwwaan duwwaa, zeeroon zeeroo. Asuun ulaagaa baay'eessitee baay'eessitii jedhan, dhugamu dhara? Ulaagaa jechuun? Masfartii. Afaan Oromootiin. Ulaagaa. Dhaltee jaalala Ulaagaa. Guddaan hin dhalle, ijoollee hin dhalle. Baabaan nu bira jiraame, wallaahi hin dhalle, ani ilmoo hin qabu. Fi Laa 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 laa, san hin qabdu hin beeka, dhiisan. Hangaafi si gaafadhe naa deebis. Ulaagaa baay'eessitaa. Ulaagaa afaan Oromootiin sitti hime. Afaan kami sitti himure? Madda beekumsaa lakkoofsa 11 barreessaa, witrii salaattanii mee tana. Shee guuttamaa lakkoofsa 11 barreessaa mee. Sheen isinii aaranii deeman ijoollee laalaa bitanii. Ay, baarakallahu fiikum, jazakumullahu khair. Warra tokko tokko barreeffatu kana mara isaatu follow godhaafi. Hin boo'imee womaa isinirraa hidhatu isin martuu follow godhaafi. Follow walii godhaa, wal guddisaa, rabbi barakaa isinaa godhu hundi keessanuu. Hayyee, asuu isinii qaxxaa, amma qixaatii ajaa'ibaa isinii qaxxaa asuu. Akkan qaxxaatu, akkan qaxxaatamne na dorgaa warri mana kiyyaa. Asuu ajaa'iba isinii qaxxaa ajaa'ibatti. Walaa akkan hin qaxxaatamne na dorgaa. Qixaatiin kuma naa fida asuu, qixaatii ajaa'ibaa isinii qaxxaa. Akkan hin qixaanne dhageessanii. Ani illee tapha akkanaa taphadhee utuu qixaatamee ka jettan isin qaxxaa. Isii isinii qaxxaa. Dafaa kuma galchaati. Akkas godhaayee. Kimu jechuun amma gaa. Ayyee, bareeda. Asuun nama dhiira gara sadii afurii boochifteetti jedhan. Dhuga moo dhara jaalalaan? Soba. Lakki. An namaafillee boo'ee hin beeku, namnillee na boochisee hin beeku. Kaama jette kun tokkochumaa bara. Yani nama namaafis boo'ee hin beeku. Namni illee na boochisee hin beeku. Namallee boochisee hin beeku. Namallee boochisee hin beeku. Akkas jedha, afaan isii harkaa bade. Hayyee. Waa hundaan nama lama dabara. Akkanuma isin harkaa bade waan dhufu, abshira inshaallah. Jazakallah khair. Asu, toohida jechuun tokkochummaa rabbiiti. Islaama jechuun ma huwa al-islaam yoo siin jedhan, al-istislaamu lillah. Jedhime akkas, al-istislaamu Al-istislaamu islaam. Lillah. Afaan keenyatti rabbiif masakamuu jechuu karaa gabaabaa. Al-istislaamu lillah. Si harkaa badaare? Al-istislaamu Barreeffadhu wayii. lillaahi. Al-istislaamu lillah. Gabaabduu kana qabadhu. Inni dheerataa gabaabsineeti. Hundi keessanuu barreessaa jala sanitti ijoollee. Al-islaam al-istislaamu lillah. Maa huwa al-islaam yoo siin jedhan? Al-istislaamu lillah. Haye, barakallahu fiik. Al-istislaamu lillah. Akkas. Jazaakumullah khairan ijoolleeti. Warri kanana ammoo ajaa'iba barreessa. Mana kiyyaa kun al-islaamu. Si qaxxa'uuf ijoolleen tiyya eenyu jedhan sabbatte dabili moo asirii jettan sabbatte. Maali maqaan isaa? Dabili ijoolleen si qaxxaate ilaal kuma geessite taa'u hima. Baaba baabaan 5,000 malee hin qixaaxamu. Amma gaqqisiingii baaba dhaa kan nuun balaa fuudhe. Ijoollee keebee keebee kifamii irratti sirrii naa godhaanam. An 5,000 malee hin qixaaxamu. 5,000 waan feetan na qixaaxaa baaba. Maali qara wanni nama qixaatan maal fa'a? Ani maaliif beekaan? Lawaa kana na gaafatta malee wanni yeroo jettu. Haara na dhawwatte. Warra mana kiyyaa miira keessa maggalaadha isinillee namoota isaa. Miira keessaa bayyee warri tiktookii keessaniitu miira keessaa baa walii jedhan. Ayyee baarakallahu fiikum jazaakumullah khair ijoollee ulfaadhaa galatooma. Hayyee islaama jechuun maal jechuun siin jedhe amma maa huwa islaam? Irra deebi'a naa hima. Ammuma tana sitti himi. Barreeffadhuun isin jedhe sanii fi bar. Naa barreessaa jedhe ijoollee teetiin isin himu sitti. Haa barreessitu dhageettee jirtu ijoolleen tattee qabataa jirtu nuti jalaan akka jirtu barreessaa ta'u. Mee barreessaa ijoollee maa huwa islaam? Hin Wama amma barreeffadha. inni isaan barreesse Anuun hin eegi wallahi. barreeffadha baaba. Akka itti barreessitu wallahi ijoollee tiyya maasha Allah. Maasha Allah baarakallahu fiikum. Al-istislaamu lillah. Hin barreeffadha. Dheerinnaa immoo dheerinnaan yoo sagalee waraabbattan malee hin dandeettanii ما هو الإسلام؟ الإسلام الاستسلام الإسلام هو الاستسلام لله والانقياد له بالطاعة والخروج من الشرك. عكس ما هو الإسلام يوسين جلال؟ الاستسلام لله جل. الاستسلام لله. الاستسلام لله الاستسلام لله. الاستسلام لله. إيه إيه. الاستسلام لله. Yookaan afaan keenyaan jalatti rabbiif masakamuu. Rabbiif masakamuu. Islaamummaa jechuun. Kuni waan lafa jiru. Hayyee awwala maa si gaafadhee ture toohiida si gaafadhee ture. Maa huwa toohiid siin jedhe. Toohiida jechuun ifraadullaahi azza wa jalla bilcibaada. Toohiida jechuun ifraadullaahi bilcibaada. Qabadhu. Ifraadullaahi bilcibaada. Rabbiin tokkochoomsu yookaan rabbiin kophaa baasuudha ibaadaadhaan. Waa tokko itti hin makin. Toohiida jechuun isa kana. Toohiida jechuun maal inni jenne? Ifraadullaahi Ifraadullaahi bilcibaada. bilcibaada. Ifraadullaahi bilcibaada. Kana sirriitti qabadhu. Ifraadullaahi Yoo bilcibaada. asirra baate ammallee wanni si dhaamadhu tokko geemii maxxanfattu kana nama diinsi barsiisutti ergadhu irra baay'inaan. Ijoollee teenna hin beektaa. Ijoollee shamaraallee haa ta'u nama sirba sirban osoo hin taane kan yoon si dhufne saalfattu. Kaatillee qalbiin tantee si deebitee amma dhiyoo tana takka wayii si bira sirba banteeti dagattee waliin akkana taata tasaatillee akka bareeddutti uffattee kaate. Wannoon bar akka wannaatii bara nama keessaa akkana ta'a. Intala takka Dhiyooti gaaf fudha tokko garuu ani firraa illeedhaan hin dagadheen saa malee. Intala takka gaaf tokko konkolaataa yaabbannee Adaamaa irraa 5,000 malee hin qaxxamu jetti. Asuun qixaatii ajaa'ibaa qaxxamuuf ta'a 5,000 jetti ani maal beekan akka itti nama qaxxaniin hin beeku jiran. Isin hima natti hima. Sheexaana wanni sheexaana dhugaadha yasin kiyya. Sheexaanatu nama raasa aslan. Ayya. Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu salaam waa'ee sirbaa irraa waan jedhe qaba. Akhiru zamaaniin ummata takkatu dhufaa jedhan. سيأتي أقوام يستهلون الحرى والحرير. الله أكبر. Galatoomi galatoomi baabaa kiyya. Sii dhufte kaa korommii nam sii gooti 5000 ammuma tana galchiti eegga. Allahu akbar. 5000 ammuma tana galchanii ammuma tana qaxxamtaa beekka. Kiw jechuun amma gaayee. Kitaabni ammaa afaan nagaltee ogummaa maali jedhan. Ana ammuma tana ni kaana maasiidha akkasuma kitaatiin. Osoo hin jaalatin moo? Wama fedha naqaxxaan si mami. Naa galatoomi nasru kiyya naa galatoomi Rakkoon rabbi qabu nama laalaa. Isin kanuma isinitti jaalannaan numa rakkoon qabu namuma fi jaalattanitti na kannaa. Yastahil sayaati aqwaamun jedhan. Sayaati aqwaamun ummata kiyya kana keessatti namootatu dhufanii yastahilluuna alxira walhariira. Ciroo Ummata baadiyyaa na moosisi yaa. Please na moosisi dhugaa. Intala zinaa baqqaasifattu jira jennu dubartoota zinaa baqqaasifattu jira dhiira zinaa baqqaasifattu dhufa akhiru zamaanin jedhan nabi alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alaihi wasallam. Warra zinaa baqqaasifatu dhufa jedhan. Warra ammallee khamrii baqqaasifatu dhufaa jedhan. Warra ammallee ma'aazifa baqqaasifatu dhufaa jedhan. Sirba. Haga ammaa uffata hariiraallee halaalan jennee zinaallee halaalan jennee zaahira gabbaanii. Khamriillee zaahira gabbaanii halaalan jennee tun ammoo amma jalqabdee itti tasirbaatu. Keessattuu afaan jijjiirtee salawaata buusaa dibbeetumaa sirba fakkeessanii fidaniiti. Manzuumaa sirbaa jedhaniiti. Ahmad ya Madiinaa ya Madiinaa Ahmad ya Madiinaa ya kun akka ol ka'e namni. Allahu akbar. Uummata koofii akka ol ka'e caffaru rabbi isaan haa qajeelchu. Waan biraan jedhu. Bira dhufnee ammoo sirbuma kaanuu gara sadarkaa akkasiitti deemaniiran. Uummanni sunniin jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam uummata abaaramaadha jedha. Warra abaarame keessa oollee rabbi biraa abaarsa fudhannee anummaan rabbiin maal godhe jechuun hin danda'amu. Guyyaa tokko kara Finfinnee osoo deemu jirru kifilaa gararraa ijoollee maduraa waa dhaggeeffattu toobattee jirti jalbaaba uffattee niqaaba uffattee teessi makiinaa keessa. Isiin gamanaan ta'aa osoma deemnu shufeerri duraa quraana banee xiqqoo turee FM banee xiqqoo turee sirba bane. Yoo sirba banee jedhe sirba kanarratti luka kunoo akkana gootee barbeetta. Harkallee akkana godhaa lukallee akkana sochoofte. Allahu akbar. Jedhe maali jennaani waan ati argaa hin jirre kan sirraa argamaa jiru kana argitee haadhaa jedhee irri barte mucayyoo wallahi. Rabbi waan awwaarra Dur dhaggeeffataa ture hin toobadhee ammas waan san yoo dhagaye tasa na harkaa amallaxanaan jedhe. Kanaaf ammoo safara akkanaa kana dheessuudha. Lammaffaan wallahi rizqii kan kee harka